Nama na. Maaltu si cabsesi? Urkaime? Qe'ee kee, mana kee, lafa kee, araddaa kee, horii kee gattee akka baqattu akka nama maraatetti harcaafattee gooda nama harka kee fayyaa maatii kee qabattee akka baqattu kan si godhe maal? Hiraadha. Yoo dhufteetis? Waggaa arfan kana. Waggaa arfan kana dhufee. Waggaa arfan irraa. Ammayuun deemuun fuula kee namta siega. Ay guddiftu. Waan ija keessa naaban ila ija keessa naaban waan yan argaa yeroo argite dhugaan isinitti waan episoodii biraa qabu dhimma boofan dhugaa cabuma namaan natti tolle waan akkas siin jedhe nan si fayyisa siin jedhe Ameen. hin fayyita Ameen. hin fayyita Ameen. hin fayyita Ameen. Okkota biyya na dhuftee as udeessuma baachaa agaaruma keetaa Dhugaadha. gaaruma meeqa ba'a Dhugaadha. laasuma meeqa keessummeessaa jiraachaa jirta. Dhugaadha. Waan akkasii jedhe Ameen. nan sii dhufa jedhe Ameen. intoo sii ta'a jedhe Ameen. harkan si qaba jedhe Ameen. si gargaara jedhe Ameen. salphina si irraanfachiisa jedhe Ameen. caba kee irraa si fayyisa jedhe Ameen. sinnan si irraanfachiisa jedhe Ameen. madaa kee si dagachiisa jedhe Ameen. rakkina kee si dagachiisa jedhe Ameen. salphina kee si dagachiisa jedhe Ameen. rakkoo kee si dagachiisa jedhe Ameen. waaqayyo kan jedhan Ameen. jala waaqayyo Ameen. sagalee guddaa seesanii dhaan dhufate Naanufa. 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 Hallelujah. Hallelujah. wallaansa guddaa keessa jirta nama nana Dhugaadha. fayyaan kee lolamaa Dhugaadha. manni kee lolamaa Dhugaadha. wanta itti danqitu wanta itti ergitee ergachuu barbaadu lolamaa Dhugaadha. of nansi wallaana dee waaqayyo Ameen. nama ukkee keessa jiru qaba waaqayyo si wallaana dhaani Ameen. si wallaanaa dhaani Ameen. waaqayyo si wallaana Ameen. moochaan dhaabatta Ameen. moochaan dhaabatta Ameen. kuni meeqa Torba. maatiin kee nama meeqa manatti Nama torba. waan qadaadee jireenya kee irra taa'e waaqayyo sirraa diigee Ameen. akaakayyuun kee jira Jiru. qadaadee waan sirra taa'e waaqayyo sirraa Ameen. maqaan akaakayyuu kee ta'e Khadija. hafuura achiisi mormu jira Dhugaadha. Kanumaaf hundi deemee hafuura lafa du'aa irraa si lolu jira hafuura kana waaqayyo ajjeese Ameen. maatii kee keessa kan dhukkubsatu eenyu Maatii kiyya keessaa kan dhukkubsatu mucaa ishii booda durba boodhiidha dubara xiqqoo hin jirti. Haati ishii illee xinnoo xinnoo. hoy kan sirriitti dhukkubu mana kee keessaa dhiira moo dubartii Dubartiidhuma. Shiboontu beekta Beeka. Ankooti. Ishumadha. Ishumadha. akka keessatti kaasati mucaa kana hafuura du'aa ittiin loluuf jira sagalee guddaadha biyyaati bilisa hidhaasee sadi Ameen. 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 sagalee guddaadha
Bilisa. Boontuun shuumii bilisa. Amen. Boontuu eenyuti? Boontuu shuumii. Faqqaa bilisa. Amen. Hararraa kaasee jireenyi kee akka muka bishaan qarqaraa lalisuu jalqaba. Amen. Waaqayyo si eebbisaa. Amen. Dubbii keetti gati Amen. godhaa. Otoo naan darbina du'aa jettaati. Dhugaadha akkanuma jira. Yeroo hunda ijoollee kee wajjiniin akka bittan du'aa waaqayyoon obsii wajjin otoo jiraatu fedhee san akkatti nan bu'aa halkanii guyyaa dhugaadha. Hiriyaan kee baay'een hin beeku. Baay'ee nan dhiphadha yeroo hundumaa bakka jireenyuma mo'achuumaaf hin dadhabanii san bakka baay'ee nan cinqama yeroo hundaa. Waaqayyo akka siifan dabarsa. Ameen ameen. Waaqayyo bara namaa dabarsa. Gadidaamu namnisa. Waaqayyo bara namaa dabarsa. Kan isaatu nu bareeda. Gadidaamu namnisa. Bareedaatu fatamu. Bareedaatu geeffamu. Hindabaa seenurraa. Waan akkasii Amen. siifan dhufa jedhe. Amen. Gannaa jedhe siifan hojjetame. Amen. Lama akkasii jedhe. Amen. Naafuu kuufee ni waame. Amen. Naafuu jedhu siifan. Amen. Lama akkasii jedhe. Amen. Sitti badu. Amen. Deddeebi jedhe. Amen. Naafuu jedhu si. Amen. Ulfinaan as gaadhe. Amen. Boolla du'aa sirraa cufame. Amen. Amen. Mana kee keessa nama tokkotti yeroo hundumaa foonii du'aa urgeessiti. Badhaasee nama yaaddu. Dhugaa haadha manaa kootii fi dhawan dhukku tokkommoo. Dhugaa. Foonii du'aa itti urgeessiti. Badhaasee atoomsatti. Badhaasee atoomsaa shuman. Waaqni akka jedhe beellama du'aa irraa diigeera. Amen. Gateeffadhu taate. Waaqayyo bara namaa dabarsa. Ila mucana ila mucayo kaname ila kinoshi ma ila shashi matatti muratte jirtu kaname obulette yaatto namtu qabda qaba. Eessa jirtu? Amerikaa. Ati eessa biyyi keeti? Asuma. Magaalaa magaalaa. Ayyaantu daksiisaa sadeeso. Ayyaantu Ayyaantu hin jedhamti. ayyaantu daksiisaa sadeeso. Eessa jirti jedhu? Amerikaa. Kottu meechi hangafa keedha. Ayyaan. Ergadeetti hangafi? Waggaa jaha. Gaajaa. Ayyaan. Bultii ijaarratteetti? Eeyyuu garuu waliin jira malee. Gannatoo beekta? Kanumadha. Ameen abbaa. Yeroo dhiyootti du'a diggataa jaggatuma qaa ishii gochuudhaaf seexanni du'a jireenya ishii saganteessee jira. Waaqayyo garuu akkanaan jedhe. Amma garuu abdii ishii nyaateera jireenya ishiin baay'ee sirra diimatti ishiin immoo. Sirra diimatti. Abdii ishii jireenya ishii mogolee ishii laaffisee diggatuma du'a diggatuma yoo dhukkubsattee ishee tolu dhagahini. Jireenyi ishee amma goolamaadha. Nagaan ishee goolamaadha. Nagaan ishee goolamaadha. Seetan diggatu ajjeesuudhaaf jedha. Sagalee guddaadhaan Yesuus jedha. Cabaan kee sirkatti iddoo jedhaani. Sirkatti iddoo jedha.
fayya malee jedha. Yesus jedha. Kan biyyi lafaa cabsedha. Kan namni cabse jedha. Kan barri cabsedha. Kan ulaagaan cabse jedha. Sirkatti baduudha. Yaa Waaqayyo gidduu galee fiira. Ameen. Bultoon shimmoo oduudhaan diigame. Oduudhaan diigame. Waaqayyo bultoo ishees deebisee ni ijaara. Du'a isheedhaaf dhufe gidduu galee fiira. Salphinichi ishee nyaatu ni Waaqayyo. Siin immoo qabdaa sirkaafii godha seetan qabdaa sirkaafii ta'a waan lamatti jireenya jire hojii fi gaa'ilatti akkaatiin bilkoomne garaa kee karaa kana qixa kana lamaa biraan jireenya kee madeessudha. Akka jawwee carraa kee irra taa'ee ajjeeseera jira. Namni jajabate ane maulfato sibale yuna sibale manu oto dambamate namni ma odesabe sibale sinanole nanargane amakaramale namni ma odesabe sinan ole sinan bule nanargane amakaramale sinan ole sinan bule jara arga gela kasani sinan ole sinan bule waan akkan jedhe ati mataan kee yaaduu guddaa keessa jirtas jireenyi kee lamaadha qonnaan qabdu milkaa'ina qabdu okkolaadha jireenyi waan akkas hin jedhe karaan si badu ulaagaan si guddisu boofa si ari'atuun ajjeesa siif carraa kee irraa jawween garagalcha karaa hundumaan Waaqayyo si bal'isa nama milkoomsu Ojin gaib, Waaqayyo ama ummatee jawwee si nyaachuudhaaf jilbarkaa si baaseera Waaqayyo. Harka si buuseera gooftaan. Yesus harka baatee tadhaan. Yaa galateeffadhu Waaqayyo. Ayyaantu du'arraa wal jeera Waaqayyo na galateeffadhu jedhee. Yoo kana raawwatteetu wayifaan mana jiraa viidiyoo raawwatteetu gannatu baay'ee dhukkubaadha. Mee waaqanaaf ganuush amantii miti duratti Waaqayyoon amantee turteeyyuu sababuma waan ishinitti dhiste beeku dhiste garuu immoo na waamteetu gannatu mee yeroo hundumaa na dhukkubaa waaqanaa kadhadhu mee asiin kun dammoo na dhukkuba naannaa jettee makiinaa duratti mee nooftee ammoo fudhadhabeen akkasitti lukaan deemaa itti nutti maatumtu yeroo dadhabee. Yaa akka gootu asii gaafa baatu Waaqayyo du'a asii oolcheera. Ameen. Itti qabatee namni akka nama dhufu
baay'ee callaqmina gaarummaa waaqayyootti himaa namatti. Yes. Gaarummaa waaqayyootti himaa. Namni gaafa waaqayyoon mi'eeffatu ofiisaa. Yoo nu hundumaa meeshaan si qabee iddoo kana si fide jira. Ajajni isinitti bahee jira. Jira. Maaltu si fide? Jaalala waaqayyootti jedhe. Bakka gaafa jaallate namni gaafa waaqayyo laphee isaa cabsee seene waaqayyo yaala minim cinqas ba'aa nama tokko gaggeessa nama tokko malee dhufa waan isin jedhu kana qofaatti waaqayyo du'arraa si oolcheera. Ameen. Waan waaqayyo jedhe sitti hime hunda isaa itti hime. Hunda isaa itti hime sagan tartiiban itti lammaffaa garaa kee yaada kee guutuudhaan na kadhadhu siin jedhee waaqayyo du'a torban sadii asitti du'a dingataa si oolcheera jedhee dhukkuba kee irraa si fayyisa jireenya kee diddiigame deebi'ee ijaara jedhee si dubbate waaqayyo irra dhiitoo itti hime. Si haa eebbisu waaqayyo nagaatti gadi. Ati si filtoofta.